ቻናሉ ላይ ኒካ ልሰርልሽ ምናምን እያለሽ አይቸው ነበር። ሰይድ። አዎ ሰይድ። እና ድንኳኑ ምናምን ተጥሎ ሳየው አንቺም ደግሞ እሺ አልሽው። ኒካ ምን እንደሆነ አውቀሻል? ምንድን ነው? ኒካ ማለት 80 እንደማለት ነው፣ ወይ ደግሞ ቀለበት። አይ 80 መሰለኝ የሚገልጸው ቃል። አትቀልጅ። የእውነት። እና አሁን እሱ እሺ እንዳልኩት ነው የሚቆጥረው ማለት ነው? እኮ ቅድም ያው ቆንጆ ስለሆንሽ ሊጠብስሽ ፈልጎ ነው አላልኩም? እኔ እኮ ደግሞ ኒካውን እሺ ስትይው ድንኳኑንም ሳይ ደንግጬ ነው የመጣሁት። አይ አትስጊ፣ ችግር የለውም ድንኳኑ Akkuma viidiyoo Sumayyaa argitanii ani isinitti himneere, wallahi Sumayyaan inaaffaan qaxii kute. Maal jetti? Viidiyoo afaan Oromiffaa irratti Sayidoon ni kaan si goradha siin jedhe, Sayidoon sin fuudha jedhe, ati tole jetteenii barteetta Amaarifficha isa dangaxeen dhufeetteen bar rifadheen dhufeetteen gaafati tole jettuun rifadhee dhufe argitanii. Sayidoo barbaadi barbaadi Sumayyaa ta'uu didee, awwaaxa'uu didee bara. Sayidoo kunoo awwaaxa'uu didee. Dhugaa rabbii akkanitti hon deemne ka. Si gaafatachuu sodaatte ka. Maal ilmatiyya gaafadhu dhugaa. Lakki dawwaliif Sayido. Sayidoo dawwaliif, dhugaa rabbii si dawwaliif. Maaloo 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 maaloo, jabaafatee hoo. Wallahi jabaafattee deemaa arti bakka. Ijuma baafatte danaggaxeen dhufeettani bara argitanii jirtu miti, viidiyoo sana dhaggeeffattanii jirtu miti. Tokkommoo maal jettee? Mana kootiif mana Sayidoo wal bira godhi. Manni kootiif manni Sayidoo yoo wal bira ta'e mana suuqiidhaaf barbaade maa jette? Mucayyooni suuqiidhaaf barbaade jette natti fakkaata. Akkasumatti faamadde dhufeen akkasumatti naa galtee dhufe. Achumarraan maal jetti? Suuqii anillee mana kan suuqii barbaacha dhufe. Sayidoon dhiiraaf moo dubaraaf biteetti mana sana? Dubaraaf bite moo dhiiraaf biteen? Lakkii dhiiraaf bitee jetteen. Lakka akkamitti akkas shakkite ateen? Lakkii nan shakkee, abbachi duukaan dhufneere nan lakki duukaan dhufnee silkiidhaan walitti haasa'anii jette mucayyoon. Abbichi duukaan dhufne silkiidhaan walitti haasa'anii jette. Durbaa bitee dhiiraan bitee maal si gashe Sumayyaa? Si galchaa? Eh? Wala wala, inaafaan kee jabaafatee deemaa, dhugaa rabbi lafa qurphisee deemaara. Sumayyaa dhiis, ittuma dawwalii mate gaafadhu. Dhugaa rabbi bakka ni dhaqu hin daddaqiniiti. Waan wayii irratti barree, dhugaa rabbi kostor jettee teessee haasofsiisan. Kolfa mucaan wallaahi. Lafa kana deemaara dhugaa. Maalo jaalalli maraachee Sayido, please please. Waan nagi gaafadhu Sayido, dhugaa barba barri taraadha, dhugaa rabbi. Maala nan du'e kaayessa abbaa kiyyaa lixa dhugaa. Dhiiraa bitee dubartiidhaa bitee maal isee galche? Bakkuma ni dhaquu maal itti? Amma beektaa, dubartiin xiqqoo saalfii qabdi. Sayidoo, dubartiin xiqqoo saalfii qabdi. Laal, hin saalfatti. Amma hin saalfatteeti. Amma gaabbitee jirtiiti. Gaabbitee si barbaadaa jirti. Please dubbisi. Lakkoofsisee roozaarra jira. Lakkoofsisee kun ijoollee kana bukkee jira. Intaloo amma isheen interview goote bukkee jira. Hin argattaa, lakkoofsa Sumayyee bakka baay'eetti argattaa. Nama kan biraa fakkaadhu itti dawwaliiti. Nama kan biraa fakkaadhu itti dawwalchiisiiti yookaan immoo ijoollee kanatti qaxaroo qabiifiiti nama na waami. Amma isheen beera waraqaa fudhatteetti, waraqaa fudhatti. Danqatee nufetti. Irriba malee bultee gaadhoo koo maal isii godha gaa, dhugaa rabbiin nan du'e nama keessaa barana. Baabaa xiyyanatti dhufe, mucaan tun kolfunatti dhufe. Akkin jedhe jechuun irriba malee bulte jechuudha eda beektanii. Akkin jedhe dhugaa barbaadi Sayidoo us baaba baaba us barbaadiiti dubbisi adaraa Sayidoo, dhugaa rakkatteetti mucaan rakkatte dhugaa. Bakka akka gootu dhabdee, akka itti si argattu dhabdee, tolii gajjoortee warra tittaasoftu nama tittaasoftu dhattee gaafachaa jirti. Mee hinaaftee, mee hinaaftee maaltu hinaafsise mee? Niistuu maaltu ishee rakkise? Dhugaa rabbii calcallumattee niistuu maaltu ishee rakkisee jennaani daxxe jaallatti bara, dhugaa jaallatti bara rakkatti. Gaafatichuma sodaatte, barri taraadha, gaafadhu maali dhugaa si'anoo miilli mataa hoqaara, gaafadhu gara baatetti baatu. Maalo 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 kan see ija baasee lafa deemaa haram dhugaa. Hinaaffaan dhugaa ija baasee lafa deemaa hara. Suuqii isaa akkattee suuqii wal bukkeetti banannee jette, garasii garanaan hiixannee akkasitti hiixannee wal ilaallaa jette bar. Suuqii banannee hiixannee akkasitti wal ilaalla Sa'idoo wajjinii. Bakka tokko nuuf haa godhu, bakka tokko nu bitannaa jette, kanaaf hin dhufee jette. Dhokattee ilaalte jechuudha. Kanaaf bakka Sa'idoon na gudatti jechuudha argitanii. Dhokattee waan ilaaltuuf bakka Sa'idoon jiru dhatti. Dhokattee waan ilaaltuuf bakka Sa'idoon jiru barbaaddii jechuudha. Bakka wambarii manni irra taa'e beektanii, kursii wambariin irra taa'e irra taa'uu barbaaddi. Foolii isaa suufaa jirti jechuudha. Foolii isaa suuffachaa jirti jechuudha. Rakkate bara. Akka itti dubbattu hin dhabdee. Kanaan dura beekaa rakkisaa turte, amma immoo ofii isheetti rakkatti. Jaarsolii ergadhu. Dhugaa jaarsolii ergadhu Sumayyaa. Akkatti rakkate dhugaa. Akkatti bakka inni deemetti duukaan deeminiiti jaarsolii ergadhu. Gaabbeera abbaa manaa kiyyaa, abbaa ijoollee kiyyaa, ergiin sitti adda ba'ee du'e, inni shabalaatti deebi'e bar. Inni dargaggeessatti deebi'e bar. Abbaa ijoollee fakkaata amma. Abbaa ijoolleen fakkaatu. Mucaan kanaaf gorora coccobsaa duukaa deemti. Amma gorora coccobsaa deemtaa gaa Sumayya duukaa dhugaa akkam. Dhugaa gorora coccobsaan jirtu Sumayya na shakki. Dhugaa gorora coccobsaa jirti. Inni ani yeneen naati mulla argine. Marsii godha gaadhoo rakkoo bar. Wambarii manarra taa'u cuunfadhu. Dhugaa shittoo isaa afaan qabdu, shittoo isaa afaan fudhattee hin deemne, uffata isaa, shamishii isaa. Dhiyoo kana waan inni maan maqaan isaa shaarbii hamaamaa isaa uffattee dhufte bar guyyaa tokko. Inni faan jiru suufi dhugaa waan mana keessaa qabdu suufi. Waan gootare waggaa tokko guutuu si didee, waggaa tokko guutuu diddee, amma immoo barri taraa waggaa tokkotu sitti naraaramu Sa'idoon. Dhugaa rabbii. Waggaa tokkottu Sa'idoon eshi si jedhee sitti naraaramu. Hin deebi'aa joo. ወይኔ በላቸው፣ ወይኔ በላቸው፣ ወይኔ በላቸው። ኪሳራ ውስጥ ገባ። እውነት ኪሳራ ገባ። ምን ላድርግ ነ ሱመያ ነው ረከቴ ነው ረኪሱ ኑመ ጆርቲ ኑመ ጆርቲ ኑመ በርባዲ ኑመ በርባዲ rifadhee dhufe ittiin isa dhuu. Ati tole jennaan rifadhee dhufe. Tole haa jettuuf maal si rifachiise ree silaa diddee? Maal si rifachiise mee dhugaa rabbi silaa diddee miti mee maaltu si rifachiise silaa hoo diddee yennaate yenennaat የጊፍቲ እኮ silaa diddee maaltu sinaasisire? Kanaa mannaatti himattuun jedhe, jaarsolii mana ergattuun jedhe, gadi qabaadhaan viidiyoon waraabin jedhiniiti. Sagaleen waraabin jedhiniiti, jaarsol obboleessa isaa kan bira deqiiti. Obboleessa isaa itti na deebisi, nan gaabbeedhiin. Dhugaa nan gaabbeedhiin, qaanyiin qabu bar jaarsa keeti innoo si simatee si fudhata. Dhugaa rabbi sin didu innoo. Sababii mati rakkistee bituu si dide malee, amma si barbaadu dhiise malee jalan deemu kalli walli jedhe, amma barri taraadha barbaadu eegalte. Innoo himeera bar dhimma ishee na barbaaddi isheen jedhe. Amma barbaadu eegalte ka jala deemu eegalte. Wane kisaara gabbaa, እውነቴን ነው እኮ kisaara gabbaa. Bakka suuqinni itti banatuun banadhee dhokadhee ilaalaa itti. Hin jaallatti. Gorora coccobsaarti yoo nama argoona gorora coccobsaarti duukaa faana. Wayne Sayido, wayne Sayido, wayne Sayido, maaloo Sayido miskooliif gaa kanan argitaa miti ree Sayidoo kon daadatin gaa. Dhugaa hin booniin garaan jabaatin laa akka dubartiin ta'e dhugaa dhiirri gara laafaadha. Mee itti dawwali guyyuma tokko dhugaa. Mee dawwali ka qabbaneeffattu, gubatteetti dhugaa, gubatteetti. Rakkatti abidda keessaarti. Ahee kolfa mucuqu dhugaa rabbi nan kolfee miti gaafa isheen akka jettu. Rakkoodha wallaahi.